Korin nageenya ana arxuma fursii fi ana ansuqiya gamza nageenya walorratti mari'ati waltajjii kanarratti ana arxuma furseerraa gandoota afur akkasumas ana ansuqiya gamza irraa ganda hagara maaram mocaraan hawaasni argamuun marii waloo dhimma nageenya ollaa jidduu jiru irratti mari'achuun murtoon waliin jireenya dabarsaniiru. Bulchaan bulchiinsa ana arxuma fursii obbo Ibrahim Ali akka dubbatanitti mariin koree nageenya aanuta ollaa waliin taasifameen kallattii fi murtoon ummata ollaa lamaan bu'uura ta'an waloon dabarsineerra jedhaniiru. Communicationii anicharraa odeeffanne. Bara oomishaa 2017 fi 18 qonna gannaaf kan oolu amma ammaatti xaa'oon kuntaalli miliyoona 2 naannoo Amaaraa galfamuu isaa sadarkaa itti aanaa bulchaatti qindeessaan kilaastara misooma baadiyyaa fi hoogganaan biiroo qonnaa naannichaa Dr. Dirasaaluun ibsan. Hoogganaan kun qophii qonnaa ganna ilaalchisuun turtii tajaajila oduu Itoophiyaa waliin taasisaniin naannichi qonna ganna dhufuun oomisha kuntaala miliyoona 186 oomishuuf karoorfateera. Amma ammaatti lafi hektaarri miliyoona 5.4 ta'uu qotamuu kaasaniiru. Xaa'oon miliyoona 8.8 bitamuu isaa ibsanii amma ammaatti kuntaalli miliyoona 2 naannichaatti gahamuusaas ibsaniiru. Kana keessaa kuntaalli 400 caalan qonnaan bulaaf raabsamuu isaa eeraniiru. Jallisii boneen hektaarraa 230 qamadii bonee facaasuuf karoorfame lafti hektaarri 200 ta'uu facaafamuusaas dubbataniiru. 186 ሚሊዮን ኩንታል ምርት ለማምረት አቀደን እየተንቀሳቀስን ነው። አማራ ክልል የተሳታፊዎች ልየታ ስለተከናወነ ናኖ አማራቲ አጀንዳ መሪ ብያሊሳ ወልትቀቡ የሮዲዮ አከጀል ቀበም ኮሚሽኒ መሪ ብያሊሳ ቤክሲስ ናንቸቲ ኦጂን ሂርማቶታ አዳባሱ ጡመራሞይሳ ኢብሰሜራ የሮዲዮ ኬሰቲ ገር አዴምሳ አጀንዳ ወልትቀቡቲ ሴኑፍ ቃሞሌ ቆደ ፉደቶታ ወሊን መሪን ገጌፈማ ጅራቹ ዱቢ ሂማን ኮሚሽኒቻ ጥበቡ ታደሰን ኢብሰኒሩ ናኖሌ ሄዱፊ ቡልቺንሰ መጋሎታ ለሜን ኬሰቲ አዴምሳ አጀንዳ ወልትቀቡ waltajjiiwwan ummataa fi filannoowwan garaagaraa milkaa'inaan xumuramuu dubbataniiru. Komishinichi sadarkaa federaalaa fi hawaasa diiyaaspooraa irratti hojii ajandaa walitti qabuuf qophii taasisaa jiraachuu ibsaniiru. Bakka bu'oonni dhaabbilee fi waldaalee sadarkaa federaalatti argamanirraa ajandaa walitti qabuuf torbanoota keessatti waltajjiin kan gaggeeffamu ta'uu ibsameera. የባለ ጉዳዮችን በማሳተፍ የክልሉን አጀንዳ ማሰባሰብ ይሆናል ማለት ነው። Sagantaa leenjii dorgommii xumuraa startup innovation fi technology biiroo innovation fi technology naannoo Amaaraa ministeera innovation fi technology fi University Bahar Dar waliin qopheessee magaala Bahar Daritti adeemsifame. Ministeer innovation fi technology Dr. Ballatee Mollaa waltajjichaarratti akka jedhanitti hojiiwwan kalaqa oomishtummaa biyyattii guddisuu fi tajaajila si'achiisan guddisuuf xiyyeeffannoon hojjetamaa jira jedhaniiru. Ministeerichi dandeettii hojiiwwan kalaqa dargaggootaan hojjetaman yookiin startup akka gabbatu dorgommiiwwanii fi leenjiiwwan walitti fufan kennuun hojiilee garaagaraa hojjechaa akka jiru himaniiru. Hojii kana milkeessuuf qooda fudhattoota yuunivarsiitiilee fi naannolee waliin ta'uun tumsaan hojjetamaa akka jiru ibsaniiru. Biiroon innovation fi technology naannoo Amaaraa loogoo haaraa fi hojimaatilee biroo akka beeksisan beekameera. Bulchaan olaanoo naannoo Amaaraa obbo Araggaa Kabbada dabalatee hooggantoonni ministeerichaa fi hooggantoonni olaanoo naannichaa akkasumas keessummoonni affeeraman waltajjichaarratti hirmaataniiru. ምቹ የስታርታፕ ስነ ምህዳር ለመፍጠር ከአጋሮቻችን ጋር መስራታችንን እንቀጥላለን። Agarsiifni daldalaa mata duree kan Itoophiyaa bitaa jedhuun gaggeeffamaa ture xumuram ministeera daldalaa fi walitti hidhamiinsa naannawaa Dr. Kaasahuun Gonfeen gama miidiyaa hawaasummaa isaaniitiin sagantaan cufiinsaa agarsiisa daldalaa mata duree kan Itoophiyaa bitaa jedhuun qophaa'e irratti argamneerra jedhaniiru. Agarsiisni daldalaa kun bitataa fi oomishaa kallattiin kan wal qunnamsiisuu cinaatti dandeettii Itoophiyaan gama alergiitti qabdu beeksisuu keessatti shoora olaanaa taphachuu ibsaniiru. Qaamolee agarsiisicharratti hirmaannaa taasisanii fi qindeessaniif beekamtiin kennamuusaa eerameera.
Ministeerri dhimma alaa yaa'iin hooggantoota gamtaa Afrikaa 38ffaa fi walgahiin mana maree hojii raawwachiiftota 46ffaan milkaa'inaan xumuramuu isaaf dhaabbilee fi namoota dhuunfaa gumaacha taasisaniif sagantaan galateeffannaa fi beekamtii adeemsifame. Ministeera dhimma alaa Dr. Geediyoon Ximootiyoos wayita kan akka ibsanitti yaa'ichi maqaa gaarii Itoophiyaa ijaaruun magaalaa Addis Ababaa giddugala dippiloomaasii ta'uu ishee fi bakka konfiraansii turizimii ta'uu ishee kan beeksiseera jedhaniiru. Giddugalli konvenshinii idil addunyaa addisii fi misoomni koriidarii taateewwan aardii fi idil addunyaa bu'uura misoomaa mijataa fi amansiisan keessummeessuu akka dandeessisu agarsiisaniiru jedhaniiru. በጣም አኩሪ ስራ ሀገርን የሚያኮራ ህዝብንም የሚጠቅም ድንቅ ስራ ሰርታችኋል። ሁላችሁንም ለማመስገን ፈልጋለሁ።